የመልካሞች አምባ የበጎነት ህብር የትውልድ ስጦታ ፍቅር እዝነት ክብር። ኦ ማሻ አላህ ተባረከ ረሕማን። አላሁ አክበር አላሁ አክበር። namatti tola gaarabbii gammachuu addaa maaliif yoona kasargu wallahi laazim hin gammada baay'ee tokko maashaallah. assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. ashamaa harka fuunii akkam jirtanii ummata qaalii ummata qashtii እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ውድ ቤተሰቦች እንዴት ቆያችሁ? መቴናል እንግዲህ እንዴት እውነት በጣም ኒንጃ ቃላት አጠረኝለት። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ምሬ ነው። እንደዚህ በቃ ኒንጃ በርቶ መልካምነት ከራስነት ነው። መልካምነት ከራሳችሁ በጎ ነገር ከሰራችሁ ጥሩ ነገር ከሰራችሁ ለራሳችሁ ነው የምትጠቅሙ። ወላሂ እንዳያችሁ ነው እንግዲህ ፑፑና ሃይሜ ይሰራሉ እንደ ሰው፣ ግን የሰሩት ደግሞ ኪስ ውስጥ ብቻ ሳይሆን ሀቂም ደካሞችን ብዙ ሰዎች ልብስ የለም ልጆቹ መንገድ ላይ የወደቁ ልጆች ምንም የለም ሰዎች ብዙ ናቸው። እነሱ ሄዶ ደግሞ እንደዚህ ነው ማደርጉት መበረታቱት እንዳያችሁ ነው። አሁን ይሄ ባቡል ኬር ነው። ባቡል ኬር ፍንፍኔ ውስጥ ማለት ነው። እንደ ቀልድ አያስገቡም ያለ ነው ብሩኬ ራሱ ማለት ነው። አካ ቀልዴት ነመንገሸኒ ጀደ ብሩኬ ነማ አክማ አርግተኒ ጆሌን ወገ ለማ keessatti bakka yaada isaanii muraada isaanii ga'anii otoo kifuu tokko namaa yaadamatee bara umurii muluu yoo hojjetanillee guddachuun hin danda'amu. yoo waan garaan keessan keessa waa jiraatte dhugaa rabbii guddin namaa yoo jibbitu ta'e ka'umsa namaa yoo jibbitu ta'e kan keessanillee akkasuma jechuudha. Isinillee kadhuun dandeessani bakka sanaatti. Maaliif isiniin jedhe waggaa lama kana keessatti bu'aa baay'ee tokko agarsiisanii jechuudha. Haimee Puuppuun ammallee ijoolleen duuba isaanii irra jirtu, goddanyoonni isaanii, hiriyoonni isaanii. Akkuma kanaan waan gaarii hojjedha. Wallahi waan gaarii yoo hojjetanii wallahi timirtii baay'ee jara kanarraa gizeen akkas taa'e ilaalu dhugaa rabbii wallahi rabbiin kun attaa haa kennu jechi kenna እንትኒ ብቻ ይሁን hanma qabdanirraa birrii 5 birrii 6 yoo ta'u yoo miskiinaaf saddaqatan gammachuu addaa isinitti dhaga'ama dhugaa dubbachuuf. akkuma argitan egaa kanaan dura gizee baalii keessallee ijoollee gara 20 wayii taatuuf warra wayyaa hin qabneef wayyaa daara baasee burukeen akkasitti iddoo tokkotti walitti qabee ijoollee uffata ciccitaa uffattee deemtu ana wayyaan irra hin jirre uffisee bibbitee dhiiraaf dubartoota akkasitti deebisee immoo uffata kana hundaa bitee nyaatallee mana nyaatallee ol gashee jechuudha. Achitti isaan nyaachise akkasiin karaarra gaggashee jechuudha ijoollee. Guyyaa 2-3 budee immoo gabaaliidha gizee sanatti warii qalmaaf akkuma argitan qalmaaf warii 2 bitee qalee harka qeelleetiif inni humna qabu bakka sanatti dhaqee fudhate inni humna qabneef immoo manatti hiramee geessaa fi ture jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi waan gaarii tokko hojjetachuun mataa ofii irraan ka'aa jechuudha. Ijoolleen kun dhugaa rabbii maaliif uummanni isaan jaallata beektanii wallahi ati maaliidhaan jedhan nama namummaa ta'uutiin nama namummaa isaa ta'uutiin jaalala nama addaan hin baasanii nama layya'anii ati gajjallaa ati gararraa ati xinnoo ati guddaa ati qabdaa ati hin qabduu hin jedhan isaan fakkaatus isa isaan fakkaanes tokko godhanii akkasiin isaan deemanii jechuudha. Ani qabaa ani godhadheeraa jedhanii nama tuffatu miti jechuudha. Nama immoo keessaa guddadheera jedhees boonus miti jechuudha. Akka argitan kanatti. Kanaaf kan namni isaanii jaallatee kan namni isaan mataa irratti yoo baannee nurraa bareeda kan jedhanii fi kanaafidha. Sa'aatii kanatti hindaaqqoo bishaan ishee argachuuf guddaadha jechuudha. Wallaahi kan hindaaqqoo miti zayitiinuu shunkurtiinuu sa'aatiitti
hiyyeessi hanyaatee buluu dhabee boo'uudha karaarra taa'ee jechuudha rakkataan baay'een. Saayitii kanatti kana gochuu turuuti. Wariin akkuma argitan egaa baabur keerii deemee akka kanaan akkuma argitaniin achitti warii bitamee achi geessamee achitti qalamee baabur keerii sana immoo akkuma argitanii achitti miskiinnis hundumtuu achitti walga'ee nyaata. Maftaa ta'anii burukee ta'anii ijoollee goddanyoota duuba jirtu wajjiniini akka kanaan achitti qalma sana qalsiisanii irra deemanii kiisiitti nannaqanii akkuma isin argitan kana mana isaaniitti itti galaniif akka mana isaaniitti gizee achi nyaatanii kadhan mana isaaniitti galatanii bishaan shellee danfisanii dhuguu jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuuf wallaahi kuni ammam rabbiin wallaahi akkam amma sana keessa dhugaa rabbii uuyi gammachuu waan wallaahi waan ijana guute wallaahi laazim miskiin yoo kana shunkurtiinuu zayituun itti jabaate foon waa argattu kana gammachuu addaati. Gizee kana immoo rabbiin akkam darajaa kana olitti rabbiin hin kennaafi jechuudha. Wallaahi rabbiin kana olitti sii kenna burukee akkuma kanaa itti fufi. Namni waa malee lafaa ka'ee rabbiin kana ummata kana siin kennine bare. Han rabbiin ummata kana sinii kenneef siif himeen han jaalala kana sinii kennees wajii keessan ka'umsa keessan ammallee kanaa olitti wallaahi ganaa argattu akka kanaan itti fufaa. Musliiman jedhanii kiristaanan jedhanii bakka dhaqanitti hayimaanotiitii wal qooduun maaliin hin jirre akka ijoollee kanaan argine dhugaa rabbii. Ijoolleen butaa jiraa dhugaa dubbachuu fi hayimaanotii irratti takka wal qoodanii hin beekan ekelee jedhanii akkuma haadhootti akkuma obboleessa akkatti waan turuu tokkotu itti ba'anii itti wal ilaaluu waliin deemuu waliin hojjetu waliin dalagatu jechuudha waliin galuu jechuudha. Maaliif kuni kanaa kun hin jedhu nama namummaa ta'uusaaf rakkina isaaf bira dhaabbatu malee jechuudha. Addaan waliin qoodanii hayimaanotiitiin waliin qoodanii akkuma argitan egaa ekelee otoo hin jedhiin kana otoo hin jedhiin gara musliimaa irrattis gara kiristaanaa irrattis akkuma argitan egaa burukeetiin akkuma argitan kanaa jechuudha. Akka kanaan egaa miskiinaaf wazza'amaa oole foonii jechuudha. Bakka kana rabbi sii haa buusu dhugaa dubbachuuf burukee bakka kana rabbi sii haa buusu hankanaa olitti rabbi sii haa laatu nama namummaa isaa ta'uuf han rabbiin irraa saddaqate rabbiif jedhee hanqa burraati kenne rabbiin haa gargaaru hundayyuu wallaahi nama namummaa isaa ta'uuf haa gargaara namni namummaaf haa ta'uuf otoo ekeleen jedhiin otoo abaluun jedhiin lakki amaaniitii kotoo hin jedhiin lakki kunii maalii kotoo hin jedhiin nama ta'uusaaf akka kanatti akkuma argitan baay'ee tokko himimmaan eekoo wallaahi nan boo'ee gizeen argee jechuudha. Dhugaa rabbii qixa lamaan aqee bakka sana dhaabatanii qashiisanii bakka sanatti qalamee akka kanatti irra deemanii keessa deemanii amma isaan hin nyaatan shittaa kanarra deemanii wazza'anii kun rabbiifidha. Maaliif itti argachuuf kuni barumsa otoo kanatti namni hundinuu tokko kanatti deeme biyyi guddatte sila dhugaa rabbii wallaahi biyyi guddatte akka argate maramaranii kiisii keessa kaatanii ittiin hin xabanne dhugaa rabbii waggaa lama keessatti dhufan kana ijoolleen kun lamaan waggaa lama kana keessatti firee mataa isaanii buusanii ka'anii deebanii immoo akka kanatti maramaranii rabbi laatee fi kiisii keessan kaa'anne maramaraniitti argitanii miskiina harka kaa'an maramaraniitti isa uffata hin qabneef uffata isa nyaata dhabeef nyaata isa beela'eef akka beeluu ba'uuf akka kanatti nama jechuun akka kanadha dhugaa rabbicha. Akka kanatti otoo walirraa fudhattanii timirtii akka kanaatiin deemtanii biyya guddistanii jechuudha. Dhaloota boodaa jechuun kanuma maaliif akkana harka ol qabatanii bakka rakkataatti han argatanirraa rabbiin hallaatirraa yoo kennanii fi rabbiin immoo kanaa olitti hixifii godhee namaa kennaa jechuudha. Kanaafidha jechuudha baay'ee tokko itti gammadee wallaahi gammachuu addaati. Natti dhagahame gizeen argee jechuudha miskiinonni wallaahi akkasitti foon harkatti yoo isaan akkasitti vestaaliitiin hiramuu fi baay'ee tokko na gammachiise. Egaa baabul keeriin guddichadha akkuma argitanii yeroo baay'ee namni adda addaa achirratti argame biddeena toshuutiin waan hunda agarsiisuun waan beekamudha jechuudha. Egaa bakka kana kun akkuma argitanii puuppuun faa maftaan faa achi irratti argamanii foon akka kanaan miskiinotaaf
iyyeessaa oolaniiru jechuudha. Baay'ee tokkoon gammadee dhugaa rabbii gammachuu addaan natti dhaga'ame. Akkuma kanaan itti fofaasiniin jenna gaarii hojjechuun mataa koofiidha waan qaburraa kennachuun namni naa arguuf otoo hin ta'in rabbiin beelotee miskinitti waan fuutu dhabdee gizee waan hawwite sana abdeetu sana yoo waan hawwite sana argattu rabbiin akkam sadarkaa ol fuudhaafi dhugaa rabbiin akkanaafiyyuu rabbiin nuunillee akkuma kana nutti laaffisee waan hundaayyuu kan miskiina karaarraa kaasnee kan miskiina saddaqanne rabbiin nu haa taasisu wallahi han arganne keessa han dafqine keessa birri 5 yoo darbanneeyyuu birri 10 yoo darbineeyyuu wallahi nuuf ajrii guddaadha. Rabbiin sadarkaa keenya ol nuu fuudha jechuudha. Qabeenya itti argannu kana waan itti argannu kana marammarree achi suuquu otoo hin ta'in akka kana akka burukee kana itti hojjenne rabbiin nu haa taasisu dhugaa rabbii. Baay'ee tokko gammadeeyyuu gammachuu keessa waan dubbadhu wallaalee gamanatti rukutaa hin jira. Gamatti rukutaa jira wallahi gammachuu addatti argame wallahi laazim. Saayitii kanatti saayitii xoorinatti saayitii hayimaanotiin saayitii yeroo kana baqa waan hundaa akkuma argitanii saayitii kana keessatti gisee akka kanatti baay'ee tokko nama gammachiisa dhugaa rabbii. Waan durii keessa yaadadha dhugaa rabbii wallahi. Kanaafiyyuu rabbiin bakka kana baastanii warri kana irratti hirmaattaniillee rabbiin wallahi Allah ጥፍ አድርጎ ስጣችሁ እንደዚህ ያደረጋችሁ ልጆች ብዙ ልጆች ጎኔ ቆማችሁ እንዳያችሁ ነው የጨረቃ ፋሚሊዎች ያለ ነው እንግዲህ ብሩኬ በርቱ ጉዞ ወደፊት አላህ ጨምሮ አላህ ይስጣችሁ። ኒንጃ በጣም ደስተኛ ነኝ። በእንባ ነው ደስታ የጨረስኩኝ። ወላሂ ላዚም ደስ ይላል። ወላሂ ላዚም አይዛቸው እንግዲህ አላህ ፍቅሩ መስጠን አንድነት አላህ በአንድነት መስጠን የኛም በረታቱ እንግዲህ ጉዞ ወደፊት እንላለን። እንግዲህ መልካምነት በራሳችሁ ነው ከራሴ ነው እንግዲህ የሰራችሁ ነው ሁሉ የምታገኙት። መልካም ከሰራችሁ መልካም ታገኛላችሁ፣ መጥፎ ከሰራችሁ ደግሞ መጥፎ ነው የምታገኙት። እንግዲህ አላህ ጨጨምሮ አላህ ይስጣችሁ፣ በርቱ እንላለን። እንግዲህ እነ ቡራም እነ መፍታም እነ መፈጹምም እነ ቤኪም አይዛቸው፣ መልካምነት እንደዚህ ነው፣ በርቱ እንግዲህ እንላለን። ጉዞ ወደፊት ቀጥሉበት። እንደዚህ እውነቴ ነው የምላችሁ። ማሊፊ ጋሪ ወጅድ እመቱማ ኦፊቲ በዳ ወጅተኒስ ዋንማ ወጅተኒ አርገቱ ጀቹ ዋንማ ፈጫሰኒ ሀመቱ ጀዱ ምትረ መማስከ ኬሰን ጅራ ከናፉ ዋንማ ፈጫፈተ ሀመተ ኢልሚናማ አካነቲ ዮዴመኒ ሀንቀበኒራ ሰደቀተን ቀበኒራ ምስኪነቲ ደርበተተኒ ቦሩ ኦፊ ነማ ፈየዳ ባየተኮ ገመዴ ዱጋ ረብቻ ባየተኮ ገመቹ አዳቲ ከናፈን ኢጆሌ ከና ገነብስ ገነል ገልገስ otoo naate mataatti fa'addee deema dhugaa. Maaliif wallaahi nama baqa namummaa isaatti amanu nama ta'utti amanuuf nama tokkummaa barbaadu nama jaalala barbaadu uummata ijoollee jaalalaa taateef argitanii bakkatti deemte saddaqatu bakkatti miskiina wajjiniin dhaabbattu isa beela wajjiniin isa eebote wajjiniin isa uffata dhabee wajjiniin akka kanaatti nama jechuudha. Hanakee keessa akka kee kana burukee miliyoona tokko too jiraate Itoophiyaan guddatte. Akka kee kana miliyoona miti. Akkuma kee kana nama 5 jiraate Itoophiyaan guddatte sila. Kanaafuu bakka illee si haa buusu kanaa olitti rabbiin akkasumatti jabaadhu itti fuufisiin jenna. Boleessa koo si jaallanna si kabanya. Hamiyyeen si bukkee jirti. Sixoota si kenneera kennaa rabbii jechuudha. Gobozi seeti jannaa seeti argattee jirtan ta'e bartu guuzoo wadafitti ahuno wallahi.